sagantaa keenya hordofaa jirtan martinuu nagaan keenya isin haa dhaqqabu akkam ooltan. Jimaata hagayya 27 bara 2021 akka lakkoofsa Itoophiyaatti immoo hagayya 21 bara 2013 keessummeessaan keessanirraan namoo daandiiti. Har'a keessummaa kabiraas nan qabaa gabaasa haarawa tokko dabalannee jirra biyyarraa. Mee maqaasaa ofumaas naa beeksisu. Akka mooltan dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee Ameerikaa aan Mitikuuf Qaaduuti. Galatoomii Mitikuu baga nagaan gurmuu hojii keenyaatti dabalamteen jedhaa yeroo hojii gaarii siif haa ta'u. Guddaa galatoomii baga nagaan na eegdan. Dhaggeeffattoota keenyaa gara qophiilee keenyaarraaf qabnuutti ennaan deebi'u immoo golli nageegumsaa akka tokkummaa mootummootaa marii kaleessa mata duree nageenyaaf sabatiinsa Afrikaa jedhuun geggeessa keessatti dhimma Itoophiyaa keessumaa rakkoon Itoophiyaa gama kaabaa keessaa dhimma ijoo ture. Barreessaa muummichi jaarmaicha addunyaa Antoniyoo Guterres akkasumas bakka bu'oonni biyyootaa kan Itoophiyaa biyyoota biroo marii kanarratti dubbatanii jiru. Booda bal'inaan itti deebina. Itiyoo Telekoom kaleessa tajaajila intarneetii saffisaa olaanaa 4G fi LTE Advanced jedhamu naannoo giddugala lixaa biyyattii jechuun magaalaa amboo dabalatee magaalaalee shan kabiroo keessatti tajaajila jalqabuusaa labsee jira. Rakkoolee nageenyaa yeroo adda addaatti Oromiyaa gama lixaa keessumaa godinaalee Wallaggaa Afran keessatti mul'aturraa kan ka'e daldaltoonni naannoo sanatti argaman dhiibbaan hojii isaaniirra ga'ee liqaa maallaqaa baankileerraa fudhatan ka deebisuu dadhaban ta'uu dubbatu. Kanneeniif kabiroo sagantaa keenya irraa keessaa qabna dhaggeeffattoota keenyaa aga xumuraatti waliin turaa jenna. Pirooduusariin Tamsaa Sarraa Nugusuu kan oduu dubbistu immoo Tujubeedha. Itti dhiyaadha. Akka mooltan oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Mootummaan naannoo Affaar hidhattoonni naannoo Somaalee dhalattoota nagaa naannoo Affaar irratti haleellaa raawwatan jechuun himate. Haleellaa sanatti aansuudhaan daandiin Finfinneedhaaf Jibuutii wal agarsiisu yeroo murtaa'eef haleellaan sun raawwatamuun kan ibsame Affaariif Somaaliin gandeen isaan kan kooti jechuun irratti wal falman sadii keessaa tokko akka taate hunduu foorratti. Naannoon Somaalee humnootii nageenya federaalaan eegumsa akka godhamuuf kan murtaa'e gandeen sadii keessaa hidhattoonni naannoo Affaar ganda lama irratti haleellaa raawwachuudhaan dhalattoota saba Somaalee dhibbaan lakkaa'aman ajjeesuu isaaniif mootummaan federaalaas eegumsa sarraa eegamu waan hin godhiniif gara ganda sadaffaatti poolisii naannoo erguusaaf gandattii irratti haleellaa raawwachuuf ka turan hidhattoota Affaar ofirra deebisuusaa ibsee jira. Naannoon Somaaleetti dabaluudhaan sabaa himaan falmii Affaariif Somaalee gidduu jiru madaala eeganii gabaasaan jiran jechuun illee qeeqeera. Mootummaan naannoo Affaar guyyaa kaleessaa ibsa baaseen naannoon Somaalee waraana natti bane jechuun himate. Naannoon sun ibsasaa keessatti roobii ganama sa'a 11 irraa jalqabee naannoolee lamaan kan irratti wal falman gandeen keessa hunduufoof naannoo isheetti haleellaa raawwatameen horsiisee bulaan miidhaan irra ga'uu beeksisee jira. Gandeen falmisiisoo sadan keessatti irra deddeebi'uun walitti bu'iinsa uumamaa akka ture yoo ta'u muummicha ministeeraa dabalate hoogganoonni federaalaa sadarkaa olaanaa jaarsummaan gidduu seenanis walitti bu'iinsi dhiiga dhangalaasise kan gandeen kanaa waan dhaabateen fakkaatu jechuudhaan Addis Chakkul gabaaseera. Naannoo Amaaraa bakkawwan wal waraansitti gaggeeffamaa jiru keessatti namoota sagantaa seeftineetiin deeggaramaa turan kanneen 1,700 ta'aniif deeggarsa idilee ittiin ga'uu kan hin danda'amne ta'uu mootummaan naannoo Amaaraa beeksisee jira. Komishinni ittisa balaa kan naannoo Amaaraa wabii nyaataaf deeggarsa addaa kanneen barbaadaniif qindeessu jaarmoliin gargaarsa sadarkaa addunyaa naannoo Amaaraa wal waraansi keessatti gaggeeffamurraa kanneen buqqa'aniif kanneen biroo deeggarsa barbaadan deeggaruuf kaka'umsi qabu xiqqoodha jedhee jira. Wal waraansi keessatti gaggeessamaa kan jiru kaaba Walloo, Waag Himraa naannolee Gondar kaabaa keessaa kana dura dhaabbataadhaan sagantaa seeftineetiin lammiiwwan deeggaramaa turan sababa waraana sanaan dhaqqabuu dhabuusaa komishinarri komishina ittisa balaa kan naannoo Amaaraa wabii nyaataaf deeggarsa addaa qindeessu Zalaalam Lijaadam ibsaniiru. Naannoo Amaaraa godina dhiyaa Gojjam aanaa Gonjii Qolaalaa keessatti waggoota sadii dura qorattoota irratti jamaadhaan ajjechaa raawwatan kanneen jedhaman himatamtoonni 32 hidhaa waggaa 1 hanga waggaa 20 akka adabaman manni murtii olaanaa Baahir Daariif naannolee isaa murteessee jira. Waggoota sadii dura digirii isaanii doktorummaaf qorannaa gochuuf gara Gojjam dhiyaa aanaa Gonjii Qolaalaa magaalaa Addis Alam kaseenan qorattoota lama ilaalchisee ragaan dogoggoraa kan isaan ga'e ta'uu kan himame hawaasa naannoo
Akaaf uleedhaan reebanii ajjeesan. Odeeffannoo isaan argatanis ijoollee isaanii talaalliin beekamin waraananii ajjeesuuf dhufan ka jedhu ture. Manni murtii Baahir Daariif naannoo isaa har'a dhaddacha ooleen namoota odeeffannoo dogoggoraa akkasiin miidhaan irra ga'e qorataa hojiirra tureef gargaaraa isaa kan ajjeesan yoo ta'u, ogeessota eegumsa fayyaa kanneen biroorrammoo miidhaa guddaa geessisanii nama kabiroorratti aggaammii ajjechaa kan raawwatan yoo ta'u, konkolaataa tokko gubuu isaanii beeksisee jira. Himatamtoonni kanneen biroon shan immoo yakka sana keessatti hirmaachuu isaaniif ragaan waan hin dhiyaataniif walaba gadhiisamuu isaanii manni murtichaa beeksisee jira jechuun Asteer Misgaanaa gabaasteetti. TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti innaa haleellaa raawwate waliin hojjetan kanneen jedhamaniif himannaan kan irratti dhiyaate miseensota raayyaa waraanaa keessaa galmee 8 irratti katarreeffaman loltoota 10 irratti manni murtii waraanaa kutaa ajaja kibbaa hidha waggaa 8 hanga waggaa 18 adabee jira. Manni murtii waraanaa kutaa ajaja kibbaa kan raayyaa waraanaa Itiyoophiyaa dhaddacha kaleessa tureen murtii kana dabarse. Murtiin kan irratti darbe ajajaa kumaa Baashaa Kifle Kaasaay, Koloneel Kifle Fisaay, ajajaa shantamaa Mabraatuu Xilaay Barhee, loltuu Mokonnin Kinfee, ajajaa shantamaa Farrada, ittaanaa ajajaa 10 Asaffaa Haagoosiif ittaanaa ajajaa 10 Kifle Nigus Gabra Gorgis akkasumas galmee 1 irratti kan dhiyaate kan Koloneel Kaasuu Habtuufaa keessatti tarreeffaman leetinaa Koloneel Haagoos Asaffaaf Leetanaa Koloneel Hayyaalaay Gabruuti. Manni murtii waraanaa kun yaada murtii abbaan alangaa dhiyeesse dhaddachichaaf dhiyeesse murtiin yakka salphisuu abukaatoolee mana murtii waraanichaan yoo dhiyaatu yaadawwan yakka cimsan immoo abbaa alangaan dhiyaatee jira. Weellisaa kata'eef wallee barreessuun ka beekamu lammiin Eertiraa Waddi Gabruu kaleessa Asmaraa keessatti du'aan boqotee jira. Sirni awwaalchasaas magaalaa galma mootummaa biyyattii keessatti har'a raawwatameera. Waddi Gabruun adda bilisummaa Eertiraa kan walabummaaf qabsaa'aa turetti kan makame bara 1974 yoo ta'u boodarra biyyaa baqate. Umriin isaa waggaa 71 yoo ta'u abbaa ijoollee 8 ture. Kan dhaggeeffataa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Dhohiinsi boombii of wareegaa buufata xayyaaraa Kaabulitti namoota 100 ol erga galaafatee booda jamaan namoota Afgaanistaaniin gadhiisuu akkaan barbaadan xayyaaronni namoota gamasii baasan balalii waan itti fufaniif jecha jimaata har'aa gara buufata xayyaaraa Kaabulitti deebi'anii jiran. Pireezidaantiin Yuunaayitid Isteetsi Joo Baayiden kanneen haleellaa kamisa galgalaa buufata xayyaara Kaabul cinatti raawwachuun yoo xiqqaate hojjettoota waraanaa Ameerikaa 13 siiviilota hedduu kanneen biyya Taalibaan to'ate jalaa dheessuu barbaadan galaafatan ijaa bahuuf dhaadatan. Kanneen haleellaa kana raawwatan akkasumas eenyullee kan Ameerikaa miidhuu barbaadu yoo jiraate kana haa beeku nuti dhiifaman goonuu jechuudhaan Baayiden haasaa guutuu biyyaa dhageessisaniin beeksisaniiru. Si adamsinaa gatiis ni baaftaa jedhan. Gareen ISIS erga wareegamtoota 2 bakkaawwan 2 kan buufata xayyaaraa Hamid Karzaayitti dhiyoo jiru irratti boombii ofitti dhoosanii booda caasaa oduu isaanii kan teelegiraam irratti haleellaa sana raawwachuu isaaf itti gaafatamu fudhatee jira. Baayiden akka jedhanitti aangawoonni waraanaa ISIS hoogganaa isaaf kellaalee isaa dhahuuf karoora duulaa akka qopheessan ajajaniiru. Bakka ofii keenyaa filanneef battala ofii keenyaa filannetti humnaan sirriitti deebiini kennina jedhan. Pireezidaantichi erga dubbatanii booda dubbiimtuun White House ergaa sana irra deebi'anii cimsanii dubbachuudhaan shororkeessota kana ni adamsina bakka isaan jiranitti ni ajjeefna jedhan oduun ammaaf qabnu kanuma. Kadhagaa jirtanas Washington DC irraa kadhabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Itiyoo Telekoom magaalaa Amboo dabalatee magaalaalee naannoo giddugala lixaatti argaman shan keessatti tajaajila intarneetii saffisaa olaanaa 4G fi LTE Advanced jedhamu jalqabuusaa kaleessa sirna magaalaa Ambootti geggeessame irratti beeksisee jira. Hoji geggeessitu olaantuun Itiyoo Telekoom Aadde Fireyoo Taamiruu kaayyoon tajaajilicha jalqabsiisu maamiloonni tajaajila saffisaa akka argatan taasisu ta'uu dubbatan. Oromiyaa lixaa godinaalee Wallaggaa keessatti tajaajilli intarneetii addaan cituu ilaalchisee garuu waan dubbatan hin jiru. Naakor Malkaatu Amboorraa gabaase.
hojige geesitun olaanaa Ethio Telecom aadde Freyot Tamiru magaalaan boo keessatti argamuun kaleessa tajaajila intarneetii saffisa olaanaa qaba jedhan kana eegalchiisanii jiru. Tajaajilli kun riijinii giddugala lixaatti magaalota argaman Amboo, Burraayyuu, Hoolataa, Sabbataaf walisoo keessatti hojiirra oolaa jechuun dubbatanii jiru. 4G jedhamuudhaan tajaajilli intarneetii beekamu kun isa 3G jedhamurraa sababoota ittiin adda addummaa qabaa jedhanillee ibsanii jiru. Aadde Freyot: የመጀመሪያው ፍጥረቱ ነው ሁለተኛው ደግሞ ንጀልቀባ ሰፊሰ ሳይሙተው ንለመፋሞ አመንሲሳተው ይሳቲ 3G ራ ሰፊሰ ይበንታኩ ዳፉ ጫሉቀባ አድቫንስድ 4G ሞ ሰከንዲ ተኮከይሰቲ ሜጋባይት ያመጃተማ ቡሱ ደንዳ ሰፊስኒ አከና ከናንዱረት ተጃጅለ ኢንተርኔቲ ብሮድባንድ ዲአንኪን ደሙን ከምበከሙ ሶቺ ደልደላቂ ሰን ተጃጅለ ከናን ሰፊሲ ሱስ ደንዴሱ jedan tajaajilli 4G fidelity advanced jedamu akka magaalota 100 ja keessatti jirra olu karoorsani hojjetaa jiraachuu aadde Freyot dubbatanii jiru. Haala maamilota isaanii riijinii giddu galalixaa keessa jiran irrattis waan jedhan qabu: በምንገኝበት የማዕከላዊ ምዕራብ ሪጅን ወደ 47 ሚሊዮን ሳይቶች ዛሬ ላይ የ4G ከቨሬጅ እንዲያገኙ ሆኗል። ሪጅኒ ግዱ ገለልጣ ማርገም ከይሰቲ ኢዶወነ ፍርተሚ ቶርባ ተጃጅልቻ አርገተን ይጅሩ መጋሎተሸን ኤረመን ከይሰቲ ማምሎታ ኩመት በሰዲፍ ኩመሰዶሚ አፍርታንቱ ተጃጅልቻ አርገታጅራ በከከነቲ ማምሎትኒ ኩመት ኢበተኮፍ ኩመት ዲግደሚሽን ታነሞ ተጃጅለ ኢንተርኔቲ ዳታ አንከነሙ ከነርገተኒ jedan hojige geestun Ethio Telecom faida asumafi dinagde tajajila kanati jechunis wanibsan kunotti አሁን ላይ ያለው የኢኮኖሚ እንቅስቃሴ በሰፊው ያው ኢንተርኔት ኢኮኖሚ ምንለው ነው ወይም ሶቺን ዲነግደ ያመጅሩ ከንዲነግደን ተጃጅለ ኢንተርኔቲን ትገገይ ፎሙ ዩካን ዲጂታል ኢኮኖሚ ሰጀደሙ ከናፍ ደልደለ ከይሰን ሃለ ሰፊ ሳንገገይ ሱዳፍ ኦሶ በካ በከቲን ሶቾይን ፈከኛ ፋሲ መጋላፍ ምፍኔ አሲ ባህር ዳር ሶን ነቂን ደልደለ ገገይ ሱስን ደንደይሲሳ ሆጀታን ከይሰን ኢዶ መጅሩ ታይ ሆጂሳ ኮጀቱስ ኒደንደይሲሳ ሃሊ ዲቤ ኮቪድ ሌ ከ አብሊን ሁጂሳኒ ገረ ዲጂታላት ጅጅረን ኢሳንታ ሴት ከንጅሩ ከናኒስ ቦቀቤ ሰከንታን ሄዱ ተውዳ ቆረነ ወንከ ነገር ሲሰን ጀደን ከንቲባ መጋላምቦ ቦሳሉ ድሪፕሳስ ተጃጅለ ኤገለሜ ከናይ ልጭሱን ያደከነን ይጅሩ 4G ነው ገጥፋ መኩኒ ፋይዳን ንቀቡ ጎላናዳ ካንዱራራ ሰፍንሳ ጉዳ ደዋንተፍ ናምኒ ቶኮ የሮሳ እንፈየደማ ለማፋስ ተጃጅለ ደዳርገታ ቡራሚ ሶማሳ ዮጉኔ ዋጅረ ደዳራትስ ዳብሌ ደዳራትስ ዳብሌ በርኖታ ከኛራ ካዝነ ቴክኖሎጂ ከና ቡራሚ ሶማሳ ዮጉኔ አከ ቴሌኮም ንውገዲ ሰከናን ፋይዳንሳ ኡላና ደነት ከያኑ ከናፍ የሮኬን ቁሳታ ዋንበርባዱ ነርገታ ቴክኖሎጂ ከና ማነከ ዳንጋ ደዳ ደዳ ፈጎረተሰ ፋይዳ በርባዱ ሰና ዳበርሱ ፉዳቹ ዋንተፍ ቴክኖሎጂን አዱኛን ቴክኖሎጂ ጋልተከሳ ሐራዋንት መከምለፍ ንስስ ከና ቡራሚስ ሆማዛ ዋጅራለ ደዳ ዳብለነ ደዳ ከና ፍዳተት ተፈየደሙ ቀባኝና ኢትዮ ቴሌኮም ጎድናሌ ወለጋ ዶወንቶ ኮቶኮቲ ተጃጅል ኢንተርኔት ይርጋዳንጭቴ ቶርበኖትኒ ደርቡላልችሴ ዋንጀደን ቀቡ ኦጂጊጊስቶተ ሰገንታ መጋላን ቦረት አርገን ንራሌ ዲሚቸረት ያደከኑፍ ከነኒፍ ያሊንታስፍነ አማፍ ሚልኮፍነ ሃቶ መለት ጋፍተማ ሪጅኒሊጣ ቶርበምቡራ ሰዱራ ተጃጅልች ዶረኮ ቴክኒካ ቲንጭቴቲ ሆጀቹፍ ያላጅራቹፊ ኢዶ ረኮ ቴክኒካን ህንጨትኔ ከንላሌንሞ አበትቸት ቤክሱ ኢሳኒ ኢፕሶኒ ኢሳኒ ኒያደተማ ገባስ ራዲዮ ሰገለ አሜሪካፍ ናኮርመልካ አምቡራ ኩ ራዲዮ ሰገለ አሜሪካ ሰገንታ ፋን ሮሞት ደገፈቶ ተገኛ ቆፒታኑ ትጨነ manni mari nage gumsa ka tokumma motumota matadure nage nya sabatin safrika jedun kale samari gege sejra marin kun dimmota jottu fule fateke sa tokko rakko yeroma ka batiopia ke sejru biyotan misenso tamane mari chatan yada mu michi barre sa tokumma motumota antonio guterres e sanirati marita sisani nage nya busu daf garelen hundunu wangochu qabu jedanis yada de sanijru tokumma motumota bakbuwa etiopia katan አምባሳደر ታያስ ከስላሴስ እጀኖብ ይሳኒ ቀብዱ ወልጋይ ቸረት ዲየሰኒ ጅሩ ከነረት በፍቃዱን ገባሳቅ እንደስ ቀባ በረሳን ሙሜሞት ሙተቀምቶመኔ አንቶኒዮ ጉትሬዚ ቶርበንደርቤ የሙ ያንገርጋርሰና ሞማ ያደተሜውሌ ዲማ ኢትዮጵያ ኢላልቺሴ ሐሳጉዳኒን ረኮ ሲያሳፊ ነሞማ የሮማ ኢትዮጵያ ከሰጅሩፊ ያደፈለ ታኡደንዳ አጀዳን ሰዲ ዲየሰኒ
yaada kana raggaasisuudhaafi manni maree mootummoota gamtoomanii akka walga'ii taasisee irratti mari'atu himuun isaanii fi kanuma immoo VOA'n gabaasuun isaa hin yaadatan. Akkuma kanaan guyyaa kaleessaa manni maree nageenyaa mata duree nageenyaa fi sabaatinsa Afrikaa jedhu jalatti waa'ee yeroo ammaa Itoophiyaan keessa jirtu irratti marii taasisee ture. Walga'ii kanarratti kan dubbatan Antoonio Guterres ji'a 9 dura lolli jalqabame babal'achaa deemee miidhaa namoota irratti geessisuu isaatiin alatti nageenya naannootiifis sodaa ta'a akka deemaa jiru ibsaniiru. Itti fufuudhaanis. All parties must recognize a simple truth. There is no military solution. Last week, I issued an appeal for action on 3 fronts. First calling on all parties. Gareen hunduu dhugaa salphaa tokko fudhachuu qaba. Waraanni fala ta'uu hin danda'u. Torban darbee yaada qabdii 3 of keessaa qabu dhiyeesseen ture. Jalqaba gareen hunduu wal loliinsa dhiisuu qaba. Lammaffaa gargaarsi namoomaa rakkina tokko malee warreen gargaarsa barbaadanuu fi akka qaqqabu haalli mijaa'uu qaba. Bu'uura misoomaa isa addaan cite iddoo isaatti deebisu. Sadaffaa haala rakkinichi marii ummanni Itoophiyaa yookaan Itoophiyaawwanni taasisanuuni fala argachuu danda'u mirkaneessuu barbaachisaa jedhan Antoonio Guterres. Yaada kanarratti bakka bu'oonni biyyoota adda addaa yaada isaanii kennuudhaan fala Antoonio Guterres dhiyeessanii fi deeggarsa laataniiru. Biyyoottan yaada kennan keessaa Ayirland, Istooniyaa, Faransaay, Yuunaayitid Kingidem, Yuunaayitid Isteets, Veetnaam, Raashaa, Keeniyaanii fi biyya Hindii keessatti argamu. Kanneen keessaa bakka buutuun Federeeshinii Raashaa gargaarsa namoomaa ilaalchisee yaada kennaniin gargaarsi namoomaa kan barbaachisu Tigraay keessatti qofa akka hin taane dubbatanii naannolee Affaar, Amaaraa, Oromiyaa fi Somaaleen balaa uumamaatiin waan walqabateen waan miidhamaniif isaanis yaadachuun barbaachisaa akka ta'e dubbatanii yaada barreessaan dhaabichaa dhiyeessanii akka deeggaran ibsaniiru. Bakka bu'aan Yuunaayitid Isteetsis akkana jechuudhaan yaada kennaniiru. Saying the United States is committed to supporting the people of Ethiopia and of the wider region. We stand with Ethiopian people. Yuunaayitid Isteets ummata Itoophiyaa gargaaruudhaaf fedhii qabdi. Saba Itoophiyaa waliin dhaabbanna. Nagaadhaaf waliin jireenyatu isaaniif mala jedhan. Walga'ii kanarratti Itoophiyaa bakka bu'uudhaan kan dubbatan Ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee yaada rakkinicha hiikuu irratti fala barreessaan muummee Antoonio Guterres dhiyeessan akka fudhatan ibsanii walwaraansi amma deemaa jiru sababni isaa waan dhiyeenya kana jalqabe akka hin taanee fi waggaa 30 duraa jalqabee waan ture irraa akka ka'e dubbatan. Ambaasaaddar Taayyeen itti dabaluudhaan addi bilisa baasaa uummata Tigraayi murtoo dhukaasa dhaabuu mootummaan dabarse fudhachuu didee daangaa darbee deemuudhaan naannoo Affaarii fi Amaaraa keessatti miidhaa geggeessaa jiraachuu isaa, ijoolleewwan waraanaa fi fayyadamaa jiraachuu isaa, midhaan nyaataa siyaasaa fi oolchaa jiraachuu isaa ibsuudhaan komii dhiyeessaniiru. Komii mootummaan Itoophiyaa okkora eenyummaa irratti hundaa'e geggeessaa jira jedhamee miseensota mana maree nageenyichaa tokko tokko irraa ka'eef Ambaasaaddar Taayyeen deebii kennaniiru. We are not people with less moral. We are people of values. We survived for centuries through social cohesion. We built unity while honoring. Nusaba haamilee gadi bu'aa qabu miti. Nusaba dudha qabeessa. Bara dheeraadhaaf kan jiraanne tokkummaa hawaasummaatiin garagarummaa keessatti tokkummaa ijaarreerra jedhan Ambaasaaddar Taayyeen. Dhumarrattis warreen rakkina biyyattii hiikuudhaaf gargaaran galateeffatanii warreen maqaa gargaarsaatiin dhimma biyyattii keessa seenuu barbaadan akka hin simanne ibsaniiru Ambaasaaddar Taayyeen. Akka waliigalaatti yaanni walga'ii kanarratti ka'anii gareen hunduu haala diinummaa dhiisuudhaan akka gara marii araaraatti deebi'u. Marichis akka Itoophiyaanotaan geggeessamu gareewwan biroo kan akka gamtaa Afrikaa gargaarsa akka godhanu gaafateera. Kadhagaa jirtan as Washington DC irraa kadhabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Rakkoolee nageenyaa yeroo adda addaatti Oromiyaa lixaa keessumaa godinaalee Wallaggaa Afran keessatti mudaturraa kan ka'e daldaltoonni naannoo sanatti argaman dhiibbaan hojii isaaniirra ga'ee liqaa maallaqaa baankiileerraa fudhatan ka deebisuu dadhaban ta'uu dubbatu. Dhimma kana ilaalchisee ka gaafataman pirezidaantiin baankii daldalaa Itoophiyaa obbo Abbee Saanoo immoo rakkoon nageenyaa dabree dabree haa jiraatuyyuu malee
liqeeffattoota baankii keenyaa sadarkaa liqaa deebisuu dadhabuu rangeessisne jedhu. Mootummaa naannoo Oromiyaatti hoogganaan biiroo dhimmoota koominikeeshinii mootummaa obbo Getaachoo Baalchaa gama isaaniitiin dhimmicha mootummaan quba qabaachuu eeranii xiyyeeffannoon itti kennamee jira jedhu. Gabaasaan keenya haaraan mitikkuu fiqaadu kanarratti dabalata qaba. Oromiyaa gama lixaatti waggoottan afurii fi isaa oliif rakkoo nageenyaa irra deddeebbiin mudachaa turee fi haga ammaattis mudachaa jiruun daldaltoonni naannoo sanatti argaman rakkoof saaxilamne irra jedhu. Daandiin yeroo yeroon cuccufamu tajaajilli intarneetii fi bilbilaa addaan ciccitu baadiyyaa keessa oliif gaddeemanii oomisha isaanii sassaabbachuu dadhabuu fi maallaqa hojii isaaniif akka ta'utti sochoosuu dadhabuu akka rakkootti kaasu. Daldaltoonni kunis hojiiwwan hojjetan baankiiwwan irraa liqeeffatanii akka hojjetan kan himan hojii daldalaa kana sirnaan hojjechuu dadhabuu irraa kan ka'e liqaa baankiiwwanii yeroon deebisuu akka hin dandeenye himu. Kanaanis kasaaraaf saaxilamnee gara qabeenya keenya dhabuutti deemaa jirras jechuun yaada isaanii akka attaanutti raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennaniiru. Gazaayin Kumarraan jedhama. Godina Wallaggaa lixaarraan dhufe daldala bunaadha. Tole waggaa afran shanan darbanii fi yeroo adda addaatti nageenyi dhufas hin badassi. Yeroo adda addaa kanatti gaafa akkas ta'u oomisha baadiyyaa irraati birrii raabsinee kaanee gaafa deebisnee sassaabuuf kaanutti karaan hin cufamaa haali nageenyaa gaarii ta'uu dhiisaa sababa sanaanii. Liqa baankii nuun funee kaffaluu dadhabuu keenyaa asirratti immoo haala yeroo gabaa irratti hundoofnee gaafa binnee kaanee istoorii keessa gaafa taa'u yeroo barbaachisutti gabaatti dhiyeessuu dhiisuu keenyaanii kasaaraa guddaatu nurra ga'aa ture. Sababa kanaanii waggaa arfan shanan darbe kanaanii karaan cufamuusaa siistama neetworkii kan intarneetii biroodbaandii kan iseeksii baduusaa sababoota adda addaadhaanii kisaaraan kun waggaa waggaatti tu walharkaa fuunee baankii cufnus yeroo dheeraa nuti ta'e. Amma kaffaltii kaffaluu dadhabuudhaa fi sadarkaatti daldala keessaa baanee maatii buusuu dadhabuuf jiruu dhaabu keessa seenne qabeenya keenya sababa idaa baankiidhaan sadarkaa dhabuu irra ga'aa jirra. Maqaan koo Faqqadaa Qanaan jedhama. Jiraataa aanaa lataa sibuu magaalaa Gooriiti. Hojii ala taanee hojii keessa hin jiru. Anamma hojii qonnaas qabaa, hojii buna dhaabbiis qabaa, hojii buna nagaduus qabaa kan hundumarraa ala hojii keessa hin jiru. Hojii biraa hojjennee akka hojii sana birrii sana hin cufneef immoo nageenyi nu deemsisuu hin dandeenye. Iddoo baay'eetti jechaa jirraa garuu deebiin argan namammaatti rakkina guddaa keessa galee jirra hojii irra hin jiru. Maqaan koo Rattaa Mammoraa kan jedhama. Daldala buna irratti na jedha jechuudha. Bunni dhiyeessa. Rakkoo nageenyaa bal'aa waan turee fi akka garaa keenyaa olii gaddeemne aanolii garaagaraas gandoota keessa deemne rakkoo nageenyaa bal'aa waan turee fi daldallee birrii mootummaa kana deebisuu hin dandeenye rakkoo qabatamaadha. Birrii baattee deemuu hin dandeessu haalli nageenyaa baay'ee daran wal xaxaa keessa waan tureef hojjennee deebisuu hin dandeenye. Baay'ataa namarraan jedhama. Jiraata magaalaa Najjooti. Rakkoon jiru rakkoo waggaa 4-5 ol qabateedha. Gara nageenyi boorootti dhufeera. Gara dhukkubni dhufeera. Sanarratti saksifuulii miti nuti inni hojjettaa baankii irraan fuutaa baankii irraa siistemii baankii liqeeffattu immoo baankiin buufadhu kan ku kaffalii kan keessaa hafi immoo waanti jedhamudha sun hin jiru nuun. Rakkoo keenya kanaafis furmaata ta'a kan jedhan akkas jechuun himu daldaltoonni yaada isaanii raadiyoo sagalee Ameerikaaf kennan kunneen. Mootummaa irraa jalqaba haala rakkoo keenyaa kana hubatee waggaa arfan shanan darbee fi rakkoo ture sana hundumaa qoratee waan beekuu fi. Waa'ee sanaa irrattis itti adeemaa ture. Ammas immoo baankolii duukaa aasee'ee baankolii dhuunfaa irra liqiin jiran suni yookiin ofitti fudhatee ka'ee yeroo dheeraatti tilmaama haaraan hojjete qabeenya keenya waggaa dheeraatti haalatti kaffaluu dandeenyu mootummaan godhee kanaachi immoo baankolii nu liqeessanii riistimeef godhanii ka'aniiti tilmaama keenya sana irratti hundaa'anii dabalata nu laatanii yeroo dheeraatti akka nuun kaffallee jiruuf jireenyatti deebinu ta'uudha. Kanaanachi garuu sadarkaatti maatii bushuu dadhabuu biyya gadhiisuu qabeenya ofii dhabuu rakkinatti karaatti ba'anii rakkachuu sadarkaa sanarra waan deemaa jiruufi furmaata kana eegna. Otoo nageenyi jiraate yeroo gabaabaatti ji'a jaha waggaa ta'u gidduutti deebilee manatti galuu danda'a naggaadeen kun rakkinaaf fala kan ta'u fala qopheessuudha baankiin. Naggaadota kana dhabuu jechuun biyyi sochii dhabuu jechuudha. Pirezidaantiin Baankii Daldala Itoophiyaa obbo Abbee Saanoo dhimma kanarratti raadiyoo sagalee Ameerikaaf yaada kennaniin rakkoon nageenyaa darbee haa jiraatu iyyuu malee hojii dhorkuun hanga liqaa kaffaluu dadhabuu kan geessises miti. Gabaasnis ta'e iyyannoon akkas jedhu hanga ammaatti baankii isaanii bira akka hin dhaqqabne ibsu. Baankiin isaanii garuu iyyannoon akkasii maamiltoota baankichaa biraa dhufnaan simachuuf qophii akka ta'e himu. Gara kennaan nuti daldaltoonni keenya karas jiranii yoo muraasa ta'an malee baay'een isaanii akkuma waliigaltee qabaniin kafalaa jiraachuu isaanii beeyna. Waliigala rakkoon himan kun yaa'u nutillee nuus darbee numa qunnamaa irraa dameele kennasi rakkoon nageenyaa ilma uumamaa
masmara jiru dowe hojiwo janne ka kafalun dande mi jedabe wantu media tira kamu kira fakkatu kana rakkanne jede warri hala abdatin iya de sigirani rakko mata isani de fatani woroni muras mi gafi de fatan gafi isani wor de banke ni gargar sabar bachise godafi jira garu waluma galatti bayin isani akuma wali galte santi kafalarani rakkinne guddana garreni obogari duguma ogesa dinagde fi gorsa dinagde ti akka sainsi dinagde ti yero rakkon qama sadaffan jechunis likesa fi likefatan alatti hoji dinagde trakko motuman giddu senun rakko dinagde misanaf furmata kenu qab kun addunya rattis wanuma baratama dajed yero rakkon akka kana umamu namozni kun kanisani ti yesu qaban ya motuman yero kanaf kaver kutu qabati ramale dada kana nalje da kana san jira ne ki galani biyina gada rakon nagenya rakon dumtu konstanti assanchini kana ngalanje jira kana mo motumma da kana suda te jira kana motumman kana ratti ye fanno gudda kenno fi kaba incentive ni san barbaati obbo getacho balcha hogganan biro imota communication imotumma nan no oromia imma kana ratti yada shani radio america tif kennanin motumanna nicha dimicha akakuba kabu himun tie fanno ratti hojjecha turufi dallalto tawalini le dimicha ratti marita issus dubbatu itidabalunis rakko nagenya nan no sana hirmanna hawasa kan barbaadu fi dallalto ni kunnenis qoda isani baachudan nagen bakkatta kadebi utaysun hojin dallala stayedi nagde akkasafisu taysun ni dandama jed akkamotummaatti beredarbe tie fannan kenname rakkonanno kana jiru qoratame fala argachuuti sarajina takallatti tinun namoni do kana tojetan bakka hojinaniti sojetani jijira mafidu akkadanda wanti addatti do amma maqanna me kana ilalamummo sababa rakkonageñati walqabatu rakkon suntuira amma garu motumman tokofa gotumma gotuntinanno kana nageñya samirkanese ummatni nanno sana hojjete fayedama to wakkani dandawu yefanna guddadaani kaninni nage jemerkanisu hojjechajiru lamafammo buuralen misoma nanno sanatin turre kala addataen buuralen misoma babalatani iddonsun bakka giddugala investmenti giddugala industry giddugala daldala kanni tawulan dawti yefanna rani hojjetamajira sadaffan worrodni sanake setti midani sanrage akamitti ofisanis dal hojjisochio jimisoma dina beke setti qoda fudachu qaban cemanitti fufu qabu rakko jiru sakamitti fufu danda'u kanjedu isani wajjinin mareni jalqabu fture baradarbe ko halli wali galana genya jiru fi halli wajjin ye fanna kesuma kawabi yarati sochini dulan bromaduma bi amerkane suge gefa majuru kun gapi umeti male motumani simbeka ye fanna kenne bugaba nuti kanjennu nagenya amerkane sun kana wasati hawasni koda sana kesati kodachu kama kesa bakachudan kesadi sani demudan mitinanno sana nagenya busun kandandamu kanaf nagenya nanno sana kesati hawasni nanno sana koda ofisati kama daldalo ni kudis koda mata sani ti kabu achi kesati koda kodachu kabu sana rerbe mo amotumman dekeru kabu karamotummaatiin sirna motumman qabuun hojimaata motumman qabuun hojimaataaf sirna baankiin qabu keessatti waan isaanittiin hojjetanii jireenya isaanii fi hawaasa naannoo sanaatiif bu'aa buusuu danda'an gochuudhaaf xiyyeeffannaadhaanis hojjetamaa ture ammas hojjetamaa jiru. Gabaasa raadiyoo sagalee Ameerikaatiif mitikuuf qaaduu Finfinnee.